Sirna bitaa. Kami? Nagaami? Fayyaa Nagaa? Fayyaa alhamdulillah. Eessa deemu jirtoo? Karaan deemuun harkee ganama subiin ka'iitiin tokko oowwa garaa na buusee deemu. Akkamuma jeeme? Sirba takkaan dalaga jeetii wallee takka. Aayawi. Gizee nan walaloo ajaa'ibaa kana barreessee yedarratti godhee naanafnitti irraa xumuree dhufe. Ayyee. Anaa laalu jeetiin bira dhufe saahiba jee. Kunoo wallee daleedaa kun walleen fakkaatuuti. Sagaleen tantee gandaan dhaquun taatu naan jee. Kanumaa si aarse jechuudha adeero. Akkamiin ta'a? Ay, jaarraa kana keessa bar wanni beekuu qabdu. Namni deemu hundinuu beektaa waan gaarii irraa hin argatu. Keessaafuu saahiba kee. Saahibni kee lafa dura gufuu sitti isa beeka. An bar nama laal osoon ganda bee uummata duratti hin qaanyoone inni narra haa laalu jeeti malee garuu Namuu bar ogummaa qaba. Ee, garuu Abbaa ogummaa ogeessaa kan laal gitaara dha'uu jiraame kan sagalee tana mi'eessee tottolchu jira. Isuma bira dheeyxee waa'ee kanaa mari'attaan malee saahibaa jira gandamaarre yoo mari'atteen sagaraa fa'aa itti dhaqisin jaan sagalee teetan. Bartaan reeyoon tana gandaan dhaquun taatu. Ee bar gandaa Bakka sidoo deemu gaa akkas taate. Irra deemu irra si wayya. Wanni ani irra barreesse maal inni beektaa? Wal sakaalla. Wal sakaalla. Mee itti naabi anuu dasna jee jira mee. Wal sakaalla. Inni dhufee maanuu sakaalee malee. Ayya bar waanuma jiru kaysee bar lafaati. Keessaafuu harargee kana keessatti wooma jiraate amma lafa aarri waa'ee aartii kanarratti hedduu wal sakaallee jira. Ee bar sheerillee naa godhi gisee jette namni namaa godhu hin jiru. Sii olii sii hin dubbisu. Immoo irratti sheer godhadhu adeero naman kadhatini namni si harkaa nagee. Hajiru wal harka. Hajiru wal harka. Hello. Hello Hamdii, akkam nagaya? Fayyaadha alhamdulillah, ati hoo? Aboo wallaahi nashaaxaan si qaba sin jaa. Arra ififuu waan haarii takkaan si qabadhe dhufee bara akkamitti? Naaf himee maal haa ta'u, viidiyoo keenya share nuuf godhan moo like nuuf godhan? Aboo maal tani waan san caalu atis like fi share waan caalu waan gartee dhalootaaf illee faayidaa qaba. Waan ati illee itti gammadu kashee fi sharifaan takkaan dalagini si qabadhee si jaa. Naayee khairidha, naaf himi. Baay'ee laal, diraamaa tokko gartee diraamaa haaree tokko jira. Diraamaa takka kaayanii barreessee jira. Diraamaa takkaa namni hin dalagin. Ka ganaallee namni hin dalaguuf hin taane, ka nama ka yeroo hunda akka qaba. Ka gartee nama hundaafuu ni ta'a jennee yaadna. Diraamaa san boru daleena akkamiidha? Diraamaa atis ka amma dura daleennee namni share fi like nuuf godhee hin jiruuti nagayima itti daddabnee on ta'eesu jirraati. An abdii mureetiin jira, anarraa dhiisiin fadhuu ka amma booda. Hanga kanaatti qabdii murtaatummaa noo. Harargee sana keessatti wal sakaaluu malee wal guddisuun hin jirtuuti, narraa dhiisi jibbeetiin jira. Awoo hanga kana jecha hamileen sin cabin itiiti. Hamileen ta'an gaaratti hin beeku. Hamileen takka gaaratti hin cabdu. Hundaafuu meeti wal agarree asfeena. Kottu. Naayee bakka. Naayeen hin dhufu. Ayyaa si nagaayyee nagatti haati. Naayee nagayetti. Hayi, bareeda. Ayee nagaa. Nagaami. Alhamdulillah. Fayyaadha. Nashaata wallahi maali hajaan ta'e? Har'a akka tasaatiin si harkadhe, yoo tana viidiyoo kabarii takka dalageen ture. Garuu san akka share naaf gootuun barbaade, yeroo na fi keessaan si dubbisullee hin dubbatu, saniif si dhaammachuuf. Okay, amma dhimmi kee sheeruma? Ee, share kanaaf gootu. Rakkina hin qabu, keessaan na dubbisisiif hin godha. Keessaan na dubbisisiif hin godha. Hayyee. Sheeruma qofa taate Garuu laaftu. irraanfatin gaanarraa. Irraan irraanfadhu. Keessaan na dubbisi ni yaadachiisi. Hayyee. Abshir, hayyee. Akka narraan irraanfatin. Abshir abshir. Akka armaan duraatti nuti. Abshir. Maaf wal sakaallamaaf deemsa wal dhorkina, rakkoon keenya cimaan kana. Waliif yaanne walitti yaanne malee dubbiin keenya badii dhalee. Maaf wal sakaallamaaf deemsa wal dhorkina, rakkoon keenya cimaan kana. Waliif yaanne walitti yaanne malee dubbiin keenya badii dhalee. Maali maalinni dhugaansa maalinni naan galle waansa walii keenya walubee fagaannee galma geenye xinnaannee suuqa teenye maal walii baasaaf nu kara lammii koo wal marara. Fagaannee galma geenye xinnaannee suuqa teenye maal walii baasaaf nu kara lammii koo wal marara. Kottaa. Ayi dursee garuu baga nagaa dhufte siin jaa. Baga nagaanii. Ati garuu amala akkanaatti siin beeku duraan nama hamilee jabaa qabdu takkatti laagartee nama jabaa namaa takkatti si beeka maaltu kanatti dadda akkana hamilee si dhee dila kan hundaa'u silaafis minaafi. Dhugaa keessa abdii keenya hamileen aartii kanaaf qabu fi naa akkaan jaaladhu fi asiinii waan guddaa irra gahaa. Sabni kiyyalleen silaa itti gammada jee kan yaadu namnilleen wajjin naa jaalate jee na deeggarallee jee kan yaadu walleen bara deengaddaa galakisees ni beekta dirqi meeqatti baatirraa laayikii takka godhan na hedduun dadhabadhee hamileen na cabeetiin firaa dhiise sanii fi dhiiseen sinjaa waan haareellee dalaguu yaadan qabu. Anillee ni beeku waan kan yaaduun ture garuu immoo hedduu gaafii natti taheeti harmee siifin maa mucoo takkaa jira ammaas akkanuma akka keetitti gartee keessattuu harargeettu inni kun guddisuu irratti zeero. Maaliif yoo ta'e tokko ni laffaa gaafa inni laffee kun waan laffaatii isaa bira laayikii namaatu qofti silaa gargaarsa. Saniifuu namni viidiyoo takka itti laffee dalage gaafa viidiyoo takka itti laffaa'anii dalagan silaa gartee laffaatii sidhaa namni bira laayikii tokko yookaan sabskiraayib godhan waan biraatu hin godhin Oromoo San dhiisi dhiisi gaara itti fakkaatan uuma nama ajjeesisee jeen fakkaataa duraa dhiisi dubbii kanaan waan hunda abdii mureetiin jira dhiiseetiin jiraate ka'e firija keessa waan dhuganiif waan nyaate yoo jiraate ilaalinaaf. Okay, siifin fidaa garuu akka kana dura micoo takkaa jira micoo siniifis mee dawwaleetii yaama irraa wal haasoyna. Oo, amma gamaan naan jechuu deema artii maarree yoo naan jee gaammaan haaraan. Hello. Nagayaami. Khayruma. Bara ogummaan bilbila khayar kee unumaan shakkee ati silaayis waan artii malee waan naan jettu hin qabdu khayrumaa godhu gaaniin dhufa. Eenyu gaafa khayrii godhitu silkii haaree kiyyaa sheer naa godhi jette diroo. Dhiisoo. Maal qasaboo shayii dhiyoo laal hara deemaa nuti karoo YouTube share naa godhi yaanu sadarkaa ali birraa fi share hin goone YouTube ijoollee isaan isa maaliif nimpuusaa fi vaayibaran banatu kun YouTube waa'ee YouTube maal beeka gabareen imoonis taatu kan nu dararate yeroo maali akkami haalli maa Baga nagaa dhufte hobseenu. Odeessaa mee dhimmi artii keetta kunoo. Dhimmi artii keenu aartuu sun ta'e sahaallaa. Qoy mee takka anis haaluma wal fakkaataa isinirra bilbiltanii anis namaan irra bilbile tokkoon qaba. Aya, maal jechuuf dhiir? Ni hello hello hin dhagaa. Akkami nagayaa? Nagaa keetii mi? Fayyaa keetii artis. Karaa istiidiyoo kana wallee takka daleennee ammaan tana sagalee kanneetiin amma deemu jira. Oo, carraa gaarii weekam. Anis dhimuma aartii tokko irratti si wajjiniin haasawa jee jara tokko hojii osoo haasawa jiru si yaadadhee sirra bilbilee. Waa'ee aartiidha. Taate ka dubuu rakkoon qabu ooma kanaa nu dubu jira deenya kana. Taate ayyee dhufee ammaan dhufe. Ni dhufta gaa. Ayyaa amee siin eegaa kottu. Bilbileefiitiin jira. Imoonis moo? Imoonillee duraan baanu sun? Hayi share godhi yaa laali moo? Maali? Sa uummatuma akkamiitu asirra guute? Maali? Snapchat illee yoo dhayne jiroonuma jiran sheeriin tun nu jalaa naftu bakka hundattuu. Eh? Qoyi. Kunis naa godhi jaa. Maaloo natti callis. Maal isa uummatuma akkamiitu asirra guute? Bilook irraa godhu uummata kara deemaa hunda. Maal na isaan sa'an? Yuutuuba ijoollee isaanii qoyi. Yuutuuba ijoollee. Ana horiiroo. Seenaa seenaa. Seenaa seenaa. Seenuu ni danda'ama. Seeni seeni abbaa. Hai, dhuftee? Nagaan ol kan. Baga nagaan dhufte. Wanni asin naamtan dhimmi waliin qabdan jechuudha. Inumaatu jettee waan gootu godhatte waan dalagdu wallee wallisee erga naan jette har'a. Tawallee biyyaatti dhiisa kan mana yaamtanii turtanii. Baruutis wanni si'aanneef waa maartii san irra ture ammoo namanii wallisa jedhu kanaatu hedduu na kofalchiisaanii jeeba. Haa mee nammoo si maddaa dura. Maaliif jirtanoo? Baga dhufte akkana jirra kunoo warra wallisee dhufe ilaalu jirra haa. Warra wallisee dhufe. Qoy akkas hin jenneeti. Wanni gartee guddinaa fi maarreen nu kute tuni akka hin guddannee fi akka wanni daleenu galman geenyu nu kute kun maali? Wanti nu kute maan akka yaada kiyyaatti akka yaada dhiphaa kiyyaatti artistoonni keenya hagama Harargee jiru kun guutumaan guututtu fedhu hinaaffaa haa jedhamu warra Wallaggaa warra Shawaatti hinaaftanillee fedhan haa jedhani. Hinaafumaan achittu wannummaan jiraatu namni keenya aartii irra hin jiru. Aartii irra ka jiru warra oliiti. Aartiin asitti lafti teenyallee lafa dubrummaa qabdi. Lafa tana keessa viidiyoon babbareedduun dalagamtees hin jirtu. Garuu ammoo aartistoonni keenya namni guddaan keenya xiqqaa qabeen deemu xiqqaan wal qabee waliin dhiibu eega wal koffisuudhaa wal sakaallee wal koffisuudhaa namni aartii keenya fuuldura dhiibu jiru hin jiru akka yaada kiyyaatti liideraas hin qabnu. Harargee keessatti sirbaan baasaa yookaan aartiin dalagaa jechuun bar like na godha subscribe na godha jettee kadhachuu jechuudha bar uummanni Shawaa jechuun waan feete gadhiisi feetu dhugaa gadhiisi feetu soba gadhiisi like walitti qusatan histii walitti godhan kanatti Harargee keessatti if maraachuu jechuudha bar karaarra dhaabbadhee wallisu ani iddaan biyya tana keessa wallisu. Sheer illeen bira silaa waanuma ogguma takka tuqanii miti. Takkittuma sanii silaa faayidaa qabaafi. Ani reefu isiniif himee hin ture bar nama ajjeesiiti naa fidii takka leenca ajjeesii naa fidii akka nama jedhuuniti share godhii like naa godhii jechuun uummata Kadaa keenya barna kana. karaa Haya, haa ta'u amma kanaaf. Qarshii takkitti waliin gisee tuqamtu san laayikiin takkittiin tuqxu san inni tokkichaa qofatu qaba nama hundaa miti. Saniifuu qarshiin takka akka waan irraa muramtu yaada. Qarshiin Kanaafuu tokkichaan maaltu san furmaata yoo dura? saba isaatiif jettee muramte maal isa goddaati? Garuu qarshiin hin muramtu laa wanni ati Fakkeenyaaf akka waan yoo share godhi waa irraa irratanii. eeha ni maal isa goddaati jeete. Amma Harargeetu akkas hin goone malee warra Shawaa ammaan tanaa amma Sanni hin godhan Harargeen teenyatu maali nuti isaanii gadi. Amma faa dhala Kanaafuu kanaaf maaltu amma faa furmaata dura? artistoota Booranaa yoo agartee diraamaa isaan dalagan wallee isaan wallisan yoo agartee sirboota isaanii irraa cabxaa siin jeegeelee irraa cabxa. An duraanuu isiniif himeetiin jira dadhabeetiin jira bakka abdiis mureetiin jira dhiisee. Laalaqi amma kanatti ta'a abdii muriin ji amma. Amma kanatti abdii muriin maaltu maal nu barbaachisa mita? Tokkummaa nu barbaachisa. Gartee wal dhagahuu deebii nama dura bu'aa takka qabaachuu. Dura bu'aa hin qabnu dhugaa artistoonni Harargee dura bu'aa nu Kana amma gartee wanni aartiillee akkana abdii si murachise nama nuun deemu namni tokko namni irra guddaadhaa kan irratti guddaa keenya harka qabuu dhabuudhaani kanaatu ilaa sadarkaa kana mute. Kanaafuu wanni kun ni sirraawa dura bu'aa yoo qabaanne nama gartee beekaa hedduu qabna beekaa harka keessatti. Nama famous dilaa jira. Hedduu jira kun hundinuu immoo dirqama gartee kaka'u jiru kan dandahee kaasee sadarkaa isaa yoo ni figeesse isaa sadarkumaa ida'amaaf. Awoo adeero community jedhatu share namaan godha. Wallaahi. Haya waan biraa dhiisiti bikka ifii dhaabbatan cinaa si dhaabanii namni kun akkanaa fi akkana siin jechuudhaaf hayyaman qabanii like si godhuun guddoodha. Nama sagalee akkam tana qabu sagalee asii nama barriyoonii fi as bahe jechuun addunyaa tana Oromiyaa miti Itoophiyaa cufa wal qabuu danda'u as keessatti nama meeqatu jira. Wallaahi hudduu irra taa'anii warri silaa guddaa. Saniifuu ani amma kanarra kan hin jiru nutummaan taanee fakkeenya ta'uufii qabna. Saniifuu ni taana. Dhage fakkeenya nutummaa kun taanee san booda nu jala hiriiruu qaban. Tanaafuu atis sirba kan kee bagalmaan geetta akka barbaaddu sanitti dhaloota amma ka'u kanaafis akka gartee dhaloota amma ka'u kana akka waliin sakaallee fi akka gartee waliin qaqqabne isaaniif sirbi kunu sirbi ati amma silaa sirbu jirtu kunu barumsanii tahaaf. Kanaafuu dhaloonni kun akka gartee sirba kana akka waan isaaniitti akka quuqama isaaniitti atiifis bakka sii gahan bakka yaaddu akka sii gahu abdiin qabaadda ni goona. Atillee isin Kanaafuu obboleessa kiyya jabaadhu siin jaa. Ammoo kan isii lakka fi isii haree fo'ati abdii si kutachiisuu hin qabdu abdii si An abdii kutachiisu ammas gama kiyyaan resent godhee fitii jiraa jee bar like. Saniifuu abdii horodhaa yoomiyyuu. Atillee viidiyoo tanteetillee galmaan keenya share fi maal ni godha. Bakka ittiin fufaanii. Anummaan imeela 10 baradhee like subscribe like subscribe siyaa godha. Isin gootaaf kiyyoo kam godhu Isin fire. hundaa'uun baanama. Taati kara fuuldura yaa'uu qabna. Wal tuffachuu hin qabnu, wal dhaga'uu qabna. Nama takkeef dura buusuu qabna. Kanaaf dirqama Akka isin qofatti osoo hin taane wanni inni abdii qabu ilmaan Oromoo cuftinuu like subscribe waliif godhu akkana irraanfanneen ilmaan Oromoo cufaafuu.